Suurri addunyaa kana wanta ajaa'ibaadha kan inni maxxanse toora X yookaan immoo Twitter isaarratti namoonni hedduun baay'een irratti haasaa jiru dhimma kana irratti. Hey, what's up guys? Welcome back to the channel. Arrammoo viidiyoo addaa tokko qabannee dhufneerra. Innis suurri addunyaa kana wanta surprise ta'u wanta ajaa'ibaa social media isaarratti toora X wayidammoo Twitter isaarratti maxxansee jira. Kunis namoota baay'ee bira ga'uudhaan namoonni baay'een irratti haasaa jiru. Sarara xiqqaa kan namni gadi fageenyaan waa'ee jireenyaa milkaa'inaa gammachuu har'a egaa ibsa gabaabaa maal akka inni jedhee fi maaliif akka inni vaayiraalii ba'ee irratti haasofna jechuudha gabaabaatti. Viidiyoo kana keessatti kan inni dubbannu maxxansa baay'ee namoota baay'ee bira ga'uudhaan vaayiraalii ta'a. Kunis sooshaal miidiyaa Elon Musk sooressa addunyaa lafa kanarra jiran keessaa isa tokkoffaadha jechuudha. Egaa sooressa addunyaa kanaa Elon Muskiin jaallattaniinis jibbitaniinis har'a gaaffii guddaa tokko qabatee gara uummataa dhufeera. Innis qarshiin dhuguma gammachuu siif bituu danda'a yookaan gammachuu siif kennuu danda'a. Kan inni jedhee maxxanse maalidha? Isa jedhamu gaafa laallu whoever said money can't buy happiness really know what they were talking about jechuudhaani toora miidiyaa isaatii irratti maxxansee jira. Kunis emoojii gaddaa yookaan immoo emoojii yeroo ta'e kiiboordii keenya irraa fayyadamnu hin beektu sana fuula gaddaa itti dabalee maxxansuudhaani vaayiraalii ba'ee jira jechuudha. Hubadhaa. Kun kan dhufe har'atti sooressa addunyaa kanarraa jira jedhamee beekamuu fi isa tokkoffaaf seenaa keessatti more than $8 billion kan qabudha sa'aatii kanatti jechuudha. Jechi kuni money can't buy happiness jechi jedhu kana dura baay'ee itti fayyadamamaa ture namoonni baay'een keessan beektu. But gaafa inni fayyadame yookaan maxxansu namoonni baay'ee wal harkaa fuudhani. Maaliifi namni kun nama qabeenya guddaadhaa fi qabeenya addunyaa kanarraa jira jedhamee nama waamamuudha. Akkamittiin namni kun akkas jechuu danda'a jecha jedhamuuni namoonni baay'ee react gochaa turan. Kunis maal godhee akka namni gammachuun birrii caalaa gadi fagoo ta'e hubachuu danda'u sa'aatii kanatti uumee jira jechuudha. Namoonni baay'een Twitter isaa jala deemuudhaan akkas jedhanii react gochaa turan yookaan koomentii kennaa turan jechuudha. Innis jechaati jettee barreessite kanas hubachuu danda'uu fi $1 miliyoona naa kenni. Isa booda sin hubadhaa. Namoonni biraa immoo qarshii nyaata bita malee fedhii nyaataa bituu hin danda'u. Kan biroon immoo gaafa wanti hundumtuu sii guutame manni kiraayii kee kaffalame biilii kee hunduma isaa kaffalattee jettu filosoofii yookaan yaada uumuudhi salphaadha. Akkasumas immoo namoonni yaada thoughtful yookaan nama yaada guutuudhaan kan deebisan jiru. Gammachuun birriidhaan bakka sii bu'uu hin danda'u. Haa ta'u garuu jireenya kee keessatti yaaddoonii fi dhiphinni jireenyaaf ati qabdu hir'isuudhaani itti gaafatamummaa tokko si hir'isuudhaani akka ati boqottu si gochuu hin danda'a. Akkasumas immoo jireenya kee comfortable yookaan mijataa si gochuu hin danda'a. Garuu birrii bakka gammachuu si hin bu'u jechuudhaani react kan godhan jiru jechuudha. Egaa akkuma beekamu baay'een keenya hin beeknaa wantoota birriidhaan bituu dandeenyu wantoota nuyi birriidhaan bituu hin dandeenye. Fayyaa keenya birriidhaan bituu hin dandeenyu garuu wantoota fayyaa keenyaaf nu barbaachisan sheltarii akkasumas nyaata wantoota garaagaraa argachuu hin dandeenya. Gammachuun hiriyaan maatiin wantooti akkas akkasii wantooti sensitiivii ta'an rileeshnshiippii friendshiippii hiriyaan wantoota akkasii qarshiidhaan hin argannu garuu wantooti sappoortiif ta'anii kan nuyi argannu qarshiidhaanidha. So guys, yoo viidiyoon kana argitanii wantoota torbee kana keessa jiran keessaa isa tokkodha. So yoo jaallattan subscribe godhaa. Akkoo kan biraa vaayiraalii ba'an irratti akkan dubbadhee fidee ibsa isinii kennuuf jechuudha.